Rabbii abbaa malaa ilmaan nuuf qajeelchii taasisi aqilaa irraa nuufee walii tan zamanaa balaa faayidiin hin tolchii yaa Rabbii yaa Mawlaa. Yaa Rabbii yaa Rabbii Rabbii abbaa malaa ilmaan nuuf qajeelchii taasisi aqilaa irraa nuufee walii tan zamanaa balaa faayidiin hin tolchii yaa Rabbii yaa Mawlaa. Ilmoo jechuun midhaan onneeti meesuma harkamti wanni keessiiti onne si dhaabbataa jaalaltiisiiti dagagessi buuftee gaara ol si baafti roobaa caama keessaa halkan nama oofti. Ilmoon si jallannaan azaaba jiruuti mooraalii si tuytee amilee si buufti hawaasa keessatti qadirii ta'e si buufti rabbiin siin jaallannaan ilmoo si qajeela faayidiin hin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Yaa Rabbiin siif kanne ilmaanii sirratti arjoome niimaa taanii taanii. Yooniif sirreeffattee guddisa isaanii Rabbii si badhaasee badhaasaa si mala faayidiin hin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Rabbiin siif kanninaan ilmoon tun badhaasa yooniif bareechitee tolchitee guddisa faaya jiruudhaati si bareechisa xiyya jechuudhaaf keessa si gabbisa fisti gammachiisee jiruu si mi'eessa. Huccuu kabajaadhaa tolchee si uwwisa ilmoo maaltu gahaa tolchinaan guddisa. Meegaa fiidhaan qabaa kottu yaa gabaree midhaan yoo facaafte yoo jalan dongorre xaafii fi boqqolloo ammaas shongoree garbuu fi qamadii waan rabbi si fire yoo facaaftee dhiiftee ni harkattaa fire yoo jala hojjattee yoo jalan diddirree haramaa haramtee yoo jalan taraarree. Oomishattee gammaduu nabadnu manjirree gammaduuf jiraataa namni tattaafatee kan itti taabee ilmaan barsiifatee hadiisa barsiifatee quraana barsiifate naamusa si eegee akhlaaqaan guddifatee karaa irra deeman xurree agarsiifatee ijaa gurra isaanii hamtuurraa eeggate. Ifii dura deemeef jala buufate hulaa gaxaantummaa irraa coccufate gaara olaantummaa gubbaatti baafate rabbiin sumaaf kannaa waan itti laffaate firii hojii teetiin harkatta waan taate kan ganna carraaqee bona firiin galaa faayidiin hin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Wahiin si gaafadhaa meenaaf deebisnaanii yoo ooyiruu qotattee facaafte midhaanii boqqolloo qamadii waan feetes taanaani lafarraa biqiltee isiin magarraanii hojjechuu dagattee irraa fagaannaani midhaan sun maal tahaa naaf himi ammaanii. Wal nun gaafachiisuu ni beeyna hundaanii lafti isaa goggoydee ukkaamsaadaanii abad hin harkattuu waa takka midhaanii gariin uudatuulee midhaan galfannaanii kaan harreen fe'atee kaanis maqiinaanii kaanis gurguratee kaanii fi nyaannaanii kaan daarattiin bahee ittiin uffannaanii ati immoo hin qabdu waa takka midhaanii midhaan kee hundinuu adaadhaan bannaanii udditee duwwattee waa takka dhabnaanii akkuma kanaati hubadhu ilmaani yoo irratti hin hojjetin hasaartee kuwaanii guddisa sii tolchii tolfachuu si mara faayidiin hin tolchii yaa Rabbi yaa Mawlaa. Sanyii filatamtuu meelaalee facaasii buraanaarraa baasii ilmaan kee guddisii hagaa itti godhii kaabii kunuunsi diqee jala naqee taa'utti facaasii maagadatti maysiimee bishaan obaasii qobbira dhaabbadhu hadaarraa buqqisii achi booda taa'ee udatee qopheessii callaanatti hirkattuu biyya hunda geessii hubadhu yaa namaa ilmaanis akkasii. Haytattaafadhu ilmaan kee guddisi akka ta'uu qaban karooratti baasi kaayyoo lafa kaayee fageessii garsiisi galgalaa ganamaa irratti sirreessi sullama guddinaa gubbatti ol baasi hortoo takka takkaan ol tarkaanfachiisi haada gaxaantummaa ciree irraa hambisi hamileetti horii isaan jajjabeessi. Imeejii guddinaa isaan dandamsiisi. Ilmaan kee akkasii bakka dhiiraa geessi. Hayii tattaafadhu tattaaffii mala. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbi abbaa mala. Ilmaan nuuf qajeelchi taasisi aqilaa. Irraa nuufee waliittan zamana balaa. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbi abbaa mala. Ilmaan nuuf qajeelchi taasisi aqilaa. Irraa nuufee waliittan zamana balaa. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Mee wahiin dhaammadhaa dhaamsa koo dhageessa, mee ilmaan keessanii mee haala mijeessa, xiyyeeffannaa keessan barnoota deebisa, akka ilmaan keessa waa bartu taasisa, nama waa bareetu waa muree murteessa. Ifii bilisoomee namaas bilisoomsa, namni waan barannee tasaa tanumasaa gabrummaa wallaalaa eessa birraa geessa. Osoo bilisummaan guutee dachii keessa, osoo hiramtellee cufa biyyaa keessa, namni homaan beekne gabrummaan qoodasaa miila jala taa'aa oliin ba'u tasaa, ni deeggara malee deeggaramu tasaa. Namni waan baratiin bakki gaheessa bara dhufaa dabraa tasaa tanumasaa. Yoo halqiin guddatee yaa'ee samii keessa, kaan ji'a rabbee kaanis maarsi keessa, tasan jijjiiramtu abada akka tasaa tiiticha qocomaa taa'ee dikee keessa. Wayyaa hammeenyaa salphina wallaalaa faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Mina dhaggeeffadhu yaa barraa baarii, meesiifin odeessaa Imaam Al-Bukhaarii. Taarikhni dubbatee nuuf baasee gargari dinqisiisaa namaa kanarraa fi durii. Dhaloonni isaanii fi taarikhi hijri bara 194. Abbaan irraa du'e isaa xiqqaa umrii, ammaas ijaan qabu taantu taan daranii. Mee maal jeen himaamee waa'ee isaanii, haati isaa rakkattee waan taatu dhabnaanii. Mucaan ijaan qabu qalbiin sii cabnaani, wayyaa garaadhaa ijji imimmaanii. Halkan teessee jettee Rabbi yaa Rahmaani, qalbii qulqulluudhaan Rabbi kadhannaanii. Rabbiin irraa saqee ija isaa lamaanii, ija keessaa gubbaa hunda walumaanii. Du'aa'ii haadhaa garii laaftu laalaa. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Biyyi hayyuu beekamaa Imaam Al-Bukhaarii Muhammad bin Ismaa'il maqaa isaanaaf baree. Ganditti dhalatee maqaan isaa Bukhaarii, biyya Uzbekistaan yoon beeynallee baree. Asitti dhalatee Imaam Al-Bukhaariin Araba irraa haa namni keenya gariin. Lakkii akkasii miti mee dubbisaa laalaa. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Haadha jechuun tan akka isaanii murattuu kutattuu goota waa hundaanii. Mucaa keessa keessa yaada kaanii bakka guddaa gahuu qabda ammumaanii. Halkan yoggaa bulan kaatee ganamaanii fuutee digeessitee sheekha kaanii. Quraana haffasee mucaan ijoollummaanii osoo umriin isaa 10 hin caalinii. Ibiddi haadharraa belbelu cimnahanii mucaadhaaf qabatee ammaas laaftumaanii. Hulaa hunda dhodhooytee babbanteef balbala. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbi abbaa malaa. Ilmaan nuuf qajeelchi taasisi aqilaa. Irraa nuufee walittan zamana balaa. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Ana haadhu haadha wayi haadha isaa teessee yoo yaaddu yaadni si fageessa. Barsiisota laaltee kanneen ganda keessa, hattaa ganda dhiisii naannoo san keessa. Tokkolleen hin jiru kan isii fayyisa, mee isa geesseetii mucaa koo barsiisa. Aalimman gurguddaan bakki jiru eessa jetteeti barbaaddii bakki jiran eessa. Ibidda balbalaa qalbii isii keessa qorachuu jalqabdee bakki jiran eessa. Boodarra harkattee odeeffannoo isaa aalimman gurguddaa biyya Makkaa keessa. Kanneen sirriin beekan Quraanaa hadiisa. Yoo kana dhageessu qalbiin si gadhiisa. Murattee gootetti hinan achumaan geessa. Rabbiitu badhaasee diin kanaaf jaalala. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Mucaasii fudhattee manarraa baanaanii imaltuu jalqabdee dheeraadha karaanii. Maaltu nama dhibaa dhugaa murannaani alaamaa qabaattee deemsisii gallaanii. Deemsatti fufanii guyyaa qaanii qaanii lagaas qaxxaamuran gaara qaanii qaanii. Fageenyi lafa sanii siin galu himnaanii. 5000 fi wayii kiiloomitiraani guyyaa 4 deemtaarra makiinaanii. Mee akkamiin deemtee isiin gaafasani san hunda kan deemtee gaafasan miilaanii sanuu kan deemtu ammaas daa'imaanii. Rabbiitu kanneefi diin kanaaf jaalala. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbi abbaa malaa. Ilmaan nuuf qajeelchi taasisi aqilaa. Irraa nuufee walii tan zamana balaa. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbi abbaa malaa. Ilmaan nuuf qajeelchi taasisi aqilaa. Irraa nuufee walii tan zamana balaa. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Yoggaa Makka fidduu gaafas haati isaanii caalimoota baay'ee achitti garraanii. Gammaddee kofaltee waan taatu dhabnaanii dhiiftee biraa deemtee gaafa san isaanii qopheessituu dhiiraa tangaleef karaanii. Wayyaa haawwan keenya mee eessa jirtani mee akkamit jirti mee wanni deessanii. Karaan si garsiisaa yoo na dhageessanii mee cal jettee deessee finoon geessinii ka'ii barsiifadhu sin dabrin yeroonii. Mee sittiin dhaammadhaa hin didin na jalaa. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Ibiddi haadharraa yooniif qabatee ilmotti dabruusaa waan seenaan dubbate. Seenaa Bukaariidha fakkeenya nuu taate. Fedhii haadha isaa ganamaan hubate kanaadha kan caalu isattuu qabate. Ilmi bakka jirtu haadha ol yaafate. Aalimman gurguddaa deemee barbaaddate ilmii dubbiffate irraa waraabbate. Kanarraa yoo fixee kaanitti harkaanfate gosa ilmii hundaa walitti qabate. Sheekkan kumaa olii kan irraa barate fuulduratti deeme yoomiif duuba laala. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Ilmi barbaacha ammaas deemsa isaatti fufaa. Namni mi'eeffatee ilmi wayi qufaa. Biyya Masriitii fi Bagdaadii fi Kuufaa. Shaamii fi Jaziiraa Misraa fi Jaazfaa. Irra deddeebi'ee yeroo baay'ee dhufa. Walitti qabee ilmi dachii Rabbii cufaa. Addaan baasee mucaan sa'ee abdeeffaa. Ajjannoo nuuf ta'ee bara dabraa dhufaa. Haati kophaa teessee daa'ima guddiftu. Laaltee karoorsitee yoo bakka hin geettu dizaayina baaftee yoo itti milkooytu. Dhiira caaluu gootee yoo as baaftu mee maalinaa himii wanni ati himtu. Rakkoo fi hiyyummaa usriin takkan jirtu khayii tattaafadhu siifiin dhawa mala. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Lafaa ol kaatanii ilmaan qopheeffachuu khayisiif ni taatii wanni hin taane hin jirtu. Namni aylii qabu waa ifin tuffatu ganda keessa jiru sanitti laallatu. Daa'imman xixiqqoo tan Rabbiin si ilaatu godini dandeessaa akka urjii taatu. Ilmoo siif ibsitee addunyaaf ibsitu. Ilmoo yoo duutellee seenaan si jiraatu. Kan seenaan teetillee si wajji kaatu. Kootu qoqopheessi ilmaan kakkajeelaa. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Nabiyyiin nuuf dhaaman dhaamsa jajjabaadha. Keessaafuu kanaadha abbaadha. Cuftummaan keessanuu beekaa tiisiteedha. Namuu waan tiisirraa bargaafatamaadha. Kanaan goo harkatee qabuus mootummaadha. Kan maatii horatee kan qabuus bultiidha. Kan mindaan hojjetus ta'ee hojjetaadha. Namuu wanti sirraa bargaafatamaadha. Keessa haadha abbaan kan dhalte ilmoodha. Dubbiin ilmoo tanaa akkaan jajjabaadha. Yookaatti milkooytaa yookaan qasaaraadha. Akka sirraan taane ilmoon tee hadaadha. Ammaan itti yaadi kan haadha abbaadha. Jettee biran taa'in mucaan koo xiqqaadha. Xiqqaa waan jaamu sammuurraa hagaadha. Mee ammaan ka'ee babbaniif balbala. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Ilmaan babbareedaa Rabbiin si ilaannaani. Atilleen tolchitee diin barsiifannaani. Ganamaan ol kaatee itti yaaddoynaani. Karaa irra deeman daandii garsiifnaani. Yeroo ta'e kannitee isaaniif laannaani. Qabeenyatti baaftee irra lafaanaani. Jiruun tun siif galtee wallaahi dhugumaani. Mee isuma jira wanni akka ilmaani. Rabbumaa si taa'ee isaan si tolaani. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. فاهدين تلشي يا ربي يا مولا. يا ربي يا ربي ربي يا أبا ملا. المانو كجلشي تاسيسي آكلا. الرانو في ولي تنزمنا بلا. فايدين تلشي يا ربي يا مولا. يا ربي يا ربي ربي يا أبا ملا. المانو كجلشي تاسيسي آكلا. الرانو في ولي تنزمنا بلا. فايدين تلشي يا ربي يا مولا. دامسي خو خدوما يا خنا ربادا. يا خر ربي انسيف كن المورا. مي ilmaan keessaniif Rabbi kadhadhaadha. Waan ati kadhattu Rabbiin kee balaadha. Hulaan du'aa hiidhaa tantee isan banaadha. Isiniif babbanee Khaaliqni jabaadha. Isiniin ijee koottaa gammadaadha. Waan ilmoo kadhattan ammaan harkadhaadha. Maaliif teessan duuba yaa kanaadha abbaadha. Maaliif hin kadhattu ilmaaniif kadhaadha. Maaliif hin babbantuuf ijoolleedhaaf hireedha. Sadarkaa diinii fi ammaas duniyaadha. Rabbi irraa fuudhii fi milkeessi ijoolleedha. Akka irraa fagaattu ilmaan abaaruudha. Hangam yoo attillee gaarii dubbatuudha. Ilmaan fi abaaruun fi dha'uudha. Rabbii kee kadhadhu babbaniif balbala. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Namni aylii qabu ijoolleedhaaf kadhata. Mee fakkiin si godhaa yaa qawwaa hubata. Nabi Ibraahim ijoolleedha jaallata. Harka isaa ol qabee Rabbi isaa kadhata. Yaa Rabbi naaf kennii ilmaan waa hubata. Ijoollee Rabbii fiitiif salaatu salaata. Naaf kenni yaa Rabbi yaa Rabbi yaa goytaa. Abdiin sirraa qabaa naga gammachiifta. Halkanii fi guyyaa Rabbi isaa kadhata. Yaa Rabbi hojii Rabbitti wayiwaata. Ijoollee toonaaf godhii kan salaatu salaata. Si qofa gabbaree shirkii irraa fagaata. Ijoollee addaan beektuu gaarii fi fokkota. Sumaan kadha Rabbii si kadhachuun mala. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. Yooni filaallanne Nabi Ibraahim irraa Rabbiin isa laaluuf qormaata qoreera. Qabxii guutuu fidee hundaa'uu dabara. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. Yoo fete baniitii ilaali quraana irraa Rabbiin isaan je'ee badhaasni keena irraa. قال إني جاعلك للناس إماما. Dura nama hundaa si godheera irraa waan feete kadhadhu siif hin kennaarraa. Dafiitiin kadhuu fayyadame carraa mee osoo si tahee maal kadhattaarraa. يا ربي يا ربي يا ربي ومرا. Akkuma na gootee namarraa durarraa ilmaan kiyyaas godhee kan caaloon darraa. Gara duubaa mitiinaaf godhi durarraa kanumaan si kadhaa yaa Rabbi yaa Mawlaa. Faayidiin tolchi yaa Rabbi yaa Mawlaa. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا. وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Mee asitti islaali waan inni dubbatu namni dubbiin galteef ilmaaniif rakkatu yaa Rabbi nu godhii warra diin qabatu ajaja fudhatee diin keetiin jiraatu ilmaan keenyaas godhii sitti waan jabaattu warra ifaa diinii ba'uusaa isaa ibsatu asiin nu tursiiftee gaafa nu fudhattu teessumti jannataa haas wajji kanuu taatu wanni sirraa feenu yaa Rabbi nu guutu ilmaan keenya wajjiin jannata jiraatu. Badiin teenya hedduu waa achiin nun geettu rahmatuma keetiin akka irra nu qottu yaa Rabbi wanni kaan ammaatu yoo nu milkeessite rahmata nu guutu yoo qobsumti teenya jannata kee taatu gariin ijoollee teenya yoo jahannam jiraatu. Yaa Rabbi waan jiru wanni kasammaatu qalbii teenyan godhin akka nu rarraatu wanni sirraa feenu walumaan nu laatu mee mala nu dahii siitu abbaa mala faahii diiniin tolchii yaa Rabbi yaa Moolaa. Mee Nabi Ibraahim waan inni dubbatu waan inni ijoolleedhaaf Rabbii isaa kadhatu akka Rabbiin ergaa isaaniif ergatu nama waatti immoo kan isaan gorfatu mee dubbisii ilaalii waan quraanni dubbatu. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا ربي خين يوم وانداتو علم نفخنتي دقين باتو ولا لانجراتو نسير رنجراتو نوف مجيسي ربي أكوا برتو بكم سقوفتي أكايوتاتو سماحة جبادها سيقوم ملا فاهدين تلشي يا ربي يا مولا يا ربي يا ربي ربي يا أبا ملا المانو كجلشي تاسيسي آقلا رانو في ولي تنزمنا بلا فاهدين تلشي يا ربي يا مولا يا ربي يا ربي ربي يا أبا ملا المانو كجلشي تاسيسي آقلا رانو في ولي تنزمنا بلا فايدين تلشي يا ربي يا مولا. نما مكو يا دي خرا إبراهيم الرا ربي قوم ما دها مكاسا ترارا ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Eenyuutu maqaa karaa Ibraahim irraa if gowwoomse malee hin jiru karaan biraa Rabbiin isa filee caalchise hundarraa gandalachuutitti duniyaa akhiraa maaliif yoo jettanii dhaloota biraaraa mahandisa diin Rabbii kan dhaloota jaaraa akka irraa fagaattan daandii dharaatirraa baaseetti garsiisaa karaa dhugaatirraa. تناهب ربي جين إن إبراهيم كان أمة إني نم تكومي أمة نجالا فاهي دين تلجي يا ربي يا مولا يا ربي يا ربي ربي يا أبا ملا ilmaannuuf qajeelchii taasisi aakilaa irraa nuufee walii tan zamanaa balaa faahii diiniin tolchii yaa Rabbi yaa Mawlaa. وهي نبي إبراهيم قرا خونا نياتا يا ربي خرتو للوتاف خرتا يا دبي دبتو للوتاف دبتا يا دام سلامتو للوتاف رحمتا ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. من رجي فدو رجي المنما دعاء النبي إبراهيم هندوك بلما جولي ساتاسي سيف نبي فيلما إسحاقي في إسماعيل ليعقوبما يوسف في موسى خمدي زين خمما horteesaa baay'eedhaaf kanneef nabiyyummaa rabbiin isaan godhee filatamtu namaa Ciisaa fi Muhammadii bu'urri sanumaa عليه الصلاة وسلم تسليما ميخا قرداها ربي نكبلا فاهدين تلشي يا ربي يا مولا واحد دغرا وان سينان دبتو نمني الموفي لبو راجالتو مي قلبين قلالي وان اني دامتو اكا المونسا صلاة صلاتو خير اتجاجهم ترى دوركتو اكا المانسا نمغاريتاتو جولي دچي تناف وان غاري ارجومتو يو مصيبان تو اتي ترتي سبرتو ilma waa hundaanuu guutamte argamtu yoo ati jabaatte ilmaan kee qajeelaa faayidiiniin tolchi yaa rabbi yaa mawlaa. Ilmoo guddifachuun hayyootaaf haa taatu nabiyyallaa Yaaqoob gaafa lubbuun baatu dhuma jiruu isaa waan inni hojjetu ijoollee isaa yaammatee walitti qabatu. Mee isiniin gaafadhaa gaafii na yaachiftu eegaa nani du'ee mee eenyu gabbartu. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. ربي نقبر إني ربي خنيا إني ربي خيتي خنبوت خنيا ربي إبراهيم خن إسماعيل خنيا ور خرارك كبتم فكنيا هي ديني أبشيرتي واي خنيا نسر برني واي ديني خنيا أمانة فرني نتيز بكان كينيا نتيز دبر سورة علمان كينيا جتشون جولين إسا فيسني لالا فاهدين تلشي يا ربي يا مولا. يا ربي يا ربي ربي يا عملا ilmaan qajeelchi taasisi akiraa irraanuu fi walii tan zamanaa balaa فاهدين تلجي يا ربي يا مولا. يا ربي يا ربي ربي يا ملا ilmaan qajeelchi taasisi akiraa irraanuu fi walii tan zamanaa balaa فاهدين تلجي يا ربي يا مولا. Dhaloonni dhufu maal fakkaata laata yoggaan achi ilaalu lubbuun na sodaata namni nama tahuu bu'uurri barnoota mee daa'imman keenyaarra maal barata mee sammuun isaanii maal faa quufata mee maal faa hojjetee mee maal faa quufata mee arrabni isaanii maal faa dubbata namni aylii qabu sammuun isaa dhiphata yoo dubbii gallaaltee garaa nama nyaata yoo ilmoo teetirraa harkitu fokkota قلبي إنما شفا دبي تنالا فاهدين تلشي يا ربي يا مولا. وملكا هنا من جولين سيا هجي لك هوته خيتي غنته عدا في هرمة دين في برسيفته إسا وجين قبل وجين تبته مئاجرين يرخ وجين قدته ببا قلساني خوجين ارماته غاري سان كبن الرجبيفته دقو قرساني خراس الريفته واني سنبرة خيرت توته فابريكا قدنا خيس قدفته ربي واسن دوركو عن التلفاته ولي الرقم مدى اومش ساقرته سكبني ستي وتاتي كچيلا فاهدين تلشي يا ربي يا مولا. نمني جولي في روغان برسيفته خنگاري غرسيسه هم تو رايقته داندي تغرسيسه دوبران دابته علامة فقيسه تغرسيفته. Waan qalbii irraa qabu itti dhadhaammate bakka ga'uu qaban kan itti himate. Tolchee babbareechee kan irratti hojjete karaa gaarii hamaa addaan barsiifate. Ifiif itti gammadaa gaafa ijoolleen guddate. Khayidii tolfadhu tolfachuu si mara. Faayidiin tolchii yaa Rabbi yaa Mawlaa. Mina dhaggeeffadhu meesittiin asaasaa Rabbiitu siif kennee ilmaan kun badhaasaa. Barsiisuu dhabuudhaan hin godhin kisaasaa. Ifi baruu baattus mee isaan barsiisaa irratti laffa'aa iddoo dhiiraa geessaa. Rakkoon keenya guddaan asiyaa hawaasa barnoota dhabuudhaan duuban nu hambisaa. Mee namni baratee mee nu keessaa eessaa. Haa yoo barannee nutu hunda dursaa. Mee koottaa wal yaamaa owwaadhaa wal jalaa. Faayidiin tolchii yaa Rabbi yaa Mawlaa. Yaa hawaasa keenya yaa kana dhaabbaa dhaamsa dhumaa tokko hoomee ammaa siif qabaa. Ijoollee teessan irraa mee ulee ol qabaa. Ijoolleetumaa ooluun rakkoo ifii qabaa. Uleen haaromsinaa booddeen siisi dhibaa. Gariin inumaa hoo yoom waan haasuu qaba mukatti hidhatee halkan bulcha dhaabaa. Nama garii ilaalaan sammuu nama dhibaa daa'imman xixiqqoo humaan beekne abbaa. Ibidda diimeessee qaama isii guba mee rabbi sodaadhaa mee rabbumaaf dhabaa. Akki kun hin taatu mee dhaabbadhaa laalaa. Faayidiin tolchii yaa Rabbi yaa Mawlaa. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbi abbaa malaa. Ilmaan nuuf qajeelchii taasisi haaqilaa. Irraa nuufee walii tan zamanaa balaa. Faayidiin tolchii yaa Rabbi yaa Mawlaa. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbi abbaa malaa. Ilmaan nuuf qajeelchii taasisi haaqilaa. Irraa nuufee walii tan zamanaa balaa. Faayidiin tolchii yaa Rabbi yaa Mawlaa. Abbaa garii jira kan fuula hammaatu kan yoggaa dubbatu dubbiin isaa dhodhootu. Tan akka bakakkaa tan samiirraa buutu tan gurra namaatiif dhaga'uun ulfaatu. Yoo daa'imman harkee ijji isaa diimatu ijoolleen isa garraan karaarraa mammaytu. Yoggaa inni dhufee darsa keessa kaatu maalayyaa daa'imman tan malafaa kaatu. Yoo inni asiin seene ijoolleen achiin baatu goota daa'immanii kan ijoolleen sodaatu. Yoo dura dhaabbatan tuffiitti fakkaatu kayyoo isaan dhahee mudhii kutu. Rabbiin keessan keenye waa takka rahmatu. Yoo daa'imman keetiif abbaa akkanaa taatu bineensa taasiftee gaara keessa yaatu. Maalirraa eeggattaa gaafa nama taatu kootu yaa abbootii akki kun hin taatu. Ijoollee teenyaa wajjin walitti dhiyaatu garaa laaftanii fi itti ooluu tola. Faayidiin tolchii yaa Rabbi yaa Mawlaa. Xumuruudhaaf waan hin jechuu bahee yoo ergaan kiyya kun si bira naaf ga'e wanni sirrii tahee rabbumarraa ta'e isaan nuuf qajeelchee Khaaliqni ol ta'e dogoggorri dhufnaa sheeytaanarraa ta'e. Yoo wal sirreeffannee dubbiin gaarii ta'e haa wal sirreeffannu akkastuu nu mala. Faayidiin tolchii yaa Rabbi yaa Mawlaa. Dubbii koraa waddee haa xumuradhu irra deebi'uudha waan hin sidhaammadhu. Yaa obboleessa koo kaniinan jaalladhu dogoggora kootiif meena sirreeffadhu. Dhaamsa koo bareedaa keessaa naa fudhadhu sheer walii godhuudhaan wal biraan geeddu. Antanaan daammaddaa yaa jamaa obbolaa faayidiin tolchii yaa Rabbi yaa Mawlaa. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbi abbaa malaa. Ilmaan nuuf qajeelchii taasisi haaqilaa. Irraa nuufee walii tan zamanaa balaa. Faayidiin tolchii yaa Rabbi yaa Mawlaa. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbi abbaa malaa. Ilmaan nuuf qajeelchii taasisi haaqilaa. Irraa nuufee walii tan zamanaa balaa. Faayidiin tolchii yaa Rabbi.